Nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu. Hordoftoota urjii tuubii guyyaa irraa kana barnoota afaan Oromoo keessaa kanan isiniif qabadheen dhufeen jiru jechoota jabaataaf laafaa kan jedhu isiniif qabadheen dhufeen jira. Akkuma yeroo darbe barachaa turree jechi tokko akkamitti jabaataa, jechi tokko akkamitti laafaa kan jedhu garaagarummaa isaa adda baasnee ifa goonee ilaalaa turreerra. Akkasuma namoonni maatii urjii tuubii hin taane sabiskiraayib, sheer, fooloo gochuu hin dagatinaa isin jenna. Namoonni biyya alaa fi biyya keessaa teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota Ingiliffaa fi herreega akkasumas barnoota afaan Amaariffaa namoonni barachuu barbaadan karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti mul'atuun nuuf bilbiluudhaan karaa waasaappii, karaa imoo, karaa zuumii, karaa teelegiraamii barachuu ni dandeessu isin jenna. Akkasuma barnoota guyyaa irraa isin qabadheen dhufeen jiru innis maal yoo jettan jecha jabaataa fi jecha laafaa. Jechi tokko kan inni jabaachuu danda'u yoo qubeen dubbifamaan gosa tokko yoo lama ta'e walitti aanee dhufe ni jabaata. Jechi tokko immoo kan inni laafuu danda'u yoo qubeen dubbifamaan gosa tokko bichaa yoo ta'e maal ta'a ni laafaa jechuudha. Isa kanaaf garaagarummaa jecha jabaataa gidduu jiruu fi jecha laafaa gidduu jiru adda baasnee ni ilaalla. Jechi jabaataa sitti maal jedhaa? Surree, surree. Jechi laafaan isaa immoo suree, suree. Harree, harree. Haree, haree. Ollaa, ollaa. Olaa, olaa. Kittaa, kittaa. Kitaa, kitaa. Murre, murre. Mure, mure. Jabbii, jabbii. Jabii, jabii. Biyya, biyya. Biya, biya. Hiyyeessa, hiyyeessa. Hiyyeesa, hiyyeesa. Sirrii, sirrii. Sirii, sirii. Furrii, furrii. Furii, furii. Dubbii, dubbii. Dubii, dubii. Barre, barre. Bare, bare. Gurraa, gurraa. Guraa, guraa. Fayyaa, fayyaa. Fayaa, fayaa.